Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaa dalagaa warra taaribaa hojii teeysammee har'a har'a wallaalla seenaa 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 mee yaa hojii warra taaribaa ummata sakachaana dalagaa teeysan fokkottuu if dhaggeeffadha har'aasin maal taate mee eessarraa dhufte dura? Itoophiyaarraa dhufe. Ziyaa kan irra dhufe ziyaa isaaniiti. Ziyaa isaanii Zubeeriin bira na erge karaa taaribaa irra narra taphatanii. Zubeeri ziyaa isaanii eessa ta'a? Ziyaa isaanii Algaar irraa ol na erge. Hayyee. Kan erge ziyaa isaanii Algaari marban na erge. Marban na erge inni immoo ijoolleen dallaala irra dalaydu tokkottee dalaydu karatti narra taphatte. Eenyu si kana inni? Inni Zubeeritti ol nu erge. Zubeeri hayyee Zubeeri noo isa eenyu si kana? Zubeeri immootu dalagaa nu erge inni. Hayyee. Immootu ijoolleen Zubeer dalagaa nu erge karaa taaribaa hogguu dhufnu. Achirratti immootu karaa taaribaa hogguu dhufnu narratti taphatte ijoolleen. Eenyu eenyu si kanne? Dahaziyaa ijoollee Zubeeritti nu kenne isa. Baada immoo hogguu karaa taaribaa dhufu jirru ijoolleen kotte Zubeeriin bira dalaytu narratti taphatte. Eenyu si taphate? Jamaali Jamaal Qoxe jedhama gubbaa qorichaa. Eessa warra eessaati inni? Biyya. Gubbaa qorichaa. Beeke biyyatti Arsii moo Harargee moo? Harargeedha. Harargeedha. Jamaal jaaniin gubbaa qorichaa. Kasitti taphate amma ka ilmoo tana garaa qabduuf isa. Isa Jamaal Qoxiree. Warra gubbaa qorichaati. Taariba kottee dalaga gaararraa warra Suudii namaa as naqu jechuudha. Duuba amma waadii ammam takka dalayte? Waadiin dalayni an. Naajiraaliin dalayne. Naajiraan dalayte? Kamisin. Eenyummaa keenarra si ol kaa'e duuba? Zubeeri manna kaa'e. Waan dalayte hoo? Waan dalagees jaruma fudhatee hogguu an na dhukkubeetiin mana arabaati hogguu an bahee an akkana waan akkanaati rakkoo akkanaa narra muudattani waan akkanaa na godha hogguu an jedhu jiddaan si erginee jiddatti waan kana rakkoo kana sirraa goone rakkoo kana sirraa waan itti goona rakkoon qabu naan jedhanii waaditti ol na erganii waadillee baatii soomana keessa dakaa ol na erga. Soomana keessa soomana achi bahee achi mootu amma amma ol na erga. Soomana keessa ol na ergan immootu achirra marbarra. Amma immoo waadirra ol na erganii jennaaniin daldaalan qabu nama qabu osoo hin jedhuun takarra ol na ergeef nama keenya bira si ergineetiin achitti furmaata tokko sirraa godhannaa jedhan ol na ergan ka furmaata naa godhanillee dhagarre eda makiina jala bulu. Amma ati eda as bara ala bulte? Ala makiina jala bulu. Maallaqa waa takka illee siin kennine? Waa takka naan kenne. Namni achi waadirraa makiinarra si kaa'e eenyu? Ahmaddiin. Ahmaddiini? Akkanumatti irra si kaa'e? Eessa dhaqi jee irra si kaa'e? Zubeeri dafaa ol si erge nama inni bira si erge deemnaan jedhe. Us eessa amma istirahaan ati irraa dhufte waadii moo Naajiraan? Waadii. Tayyib warri Naajiraan irraa irra si kaa'e eenyu? Zubeeri tuuyyuu Ahmaddiin hin bira na erge Ahmaddiin immootu hogguu an Zubeeri dawwaladheetiin hin jedhu Zubeeri. Nama sirraa furmaata goonu riyaadiin jira riyaadii furmaata sirraa godhanii naan jedhee daharraa ol na erge. Hogguu an dhufu ka furmaata naa godhanillee dhagarre nama hin qabu kun akkanuma rakkatu. Hin boo'in hin boo'in abshir abshir hin boo'in. Edha makiinaa jala bulu. Istirahaa irraa dhufte tan maqaan eenyu jaaniin? Istirahaa waadii Tafaasir. Eta eenyu Ahmaddiini isaarra si kaa'e? Isa irra na kaa'e. Ka gadirraa dura namatti akkana si kakkanne Zubeeridha. Kasitti taphatee immoo karaa kottee si ol naqe Jamaal jaaniin. Jamaal warra gubbaa qorichaa. Qorichi si haa nyaatu jeena. Waa takka yaadin waa takka hin taatuuti. Yaadin oosati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa warra taaribaa sakachaana dalagaa teessan dhageessanii miti. Zubeerii fi Jamaalii fi Ahmaddiin kan waadii ta'u warra ilmaan Oromoo ulfeessee Riyaaditti ol argee Riyaaditti formaata namaa godhan jiru. Inshaallah hojii keessan ni harkattan. Yoo hojii teessan harkachuu baattan inshaallah wal garra. Waa takka yaadinati waan taatu hin boo'ine. Ol dhaabbadhu mee. Kunoo ilmoo namaa laala akkana godhaniiti ulfa gara dhiisanii asitti ol ari'an Riyaaditti. Gattaa'e kalaas waa takka yaadin inshaallah waa takka hin taatu. Mee warra akkana nama godhee ol ergu kana ilmoo intala Oromoo akkana godhanii ol erguu mee maal jettan? Qaanyi moo qaanyii miti? Ilmoo intala Oromoo irratti Sagaggaalummaa dalaganii hanqa isiin ulfooytee garatti ilmoon garatti haftee guddattee maallaqa irraa fudhatanii ha qarshii takka hin kenniniif makiinarra ol kaanii Riyaadii darbanii eda ala bultee halkan sa'aa meeqa guyyaa ganama kana kun tabboocha asitti itti dhufne wallahi. Mee laal waan ajaa'iba. Qaanyi moo qaanyimi bar namni yoo walitti daddabarsanii maallaquma isiitiin. Waa hundaafuu nama kennaan waan akkanarraa akka uffatan walitti dhaamsa dabarsu. Umaan taatu sadi hin booyini. Hin booyin maaliif boocha? Waan rabbiin nama fide numa inshallah numa dabarti hin booyin abshir jee. Ati ijoollee isaati? Arsiidha. Arsii bakka tami shirkaa moo maal? Abshir inshallah ijoolleen teessan ta'achi jirtu irraa kafalti inshallah yoo isaan yoo irraa kafalachuu dadhabde isaan dhiise umaatii miti ati irraa kafalan yoo hin booyine nama akkas si godhe san irra deebii maqaa isaanii himi. Ka dura isaanis si kannerraa nama si taphaterraa bakka itti buutu. Siyaasaanii Zubairin bira na erge. Siyaasaanii Zubairin bira na erge Zubairin Zubairin mootu kanarra dalage kun Zubairin bira dalaga. Kottee dalagaa jiran irra dhaabate. Maammalaanis ubaa shaafaa ijoollee Harargeeti qubaa qaban Arsiidha. Jarri quba qaba. Abshir inshallah. Akkanatti naftu yaadin. Sakaccaana sakaccaana warra taariba. Yaadin dhiiseeti. Waa takka hin taatu abshir inshallah. Amma eenyu bira deemta? Eenyu namni beeytu jira? Namni keefirri tokko as hin jiru. Jedhe akkana sirra raawwatan ijoolleen tamarsiiti? Harargeedha. Hin beeytu ati nama hin qabdu asirraa. Nam tokkollee akkanuma dhufte. Silaa nam tokko ni qaba maa'ii kana qabamee jedhe. Qabamee gale. Abshir khalaas hin bu'een. Hin bu'een inshallah waa takka hin taatu. Eebbi akhi qaanyii wasaqa warra taariba sakaccaana inshallah dalagaa teessan harkachuuf teessan yaa. Dalagaan teessan rabbiin isiniif baasaati. Fidanii waan hin taane irratti dalaganii ammas maallaquma isiitiin mashaawaraan olii gad daddabarsanii namni akkamitti halkan fidanii makiinaadhaan halkan leellii manfaa keessa buusanii makiinaan eda ala bulte. Tapoochi akkana maddu guggatu namni akkana miilaa irra dabru tanatti hin dhuftu. Yaa akhi namni rabbi sodaadhu akkamitti ilmoo namaa akkana godha. Yaadin dhiiseeti. Waa takka hin taatu abshir inshallah. Amma eenyu bira deemta? Eenyu namni beeytu jira? Namni keefirri tokko as hin jiru. Jedhe akkana sirra raawwatan ijoolleen tamarsiiti? Harargeedha. Hin beeytu ati nama hin qabdu asirraa. Nam tokkollee akkanuma dhufte. Silaa nam tokko ni qaba maa'ii kana qabamee jedhe. Qabamee gale. Abshir khalaas hin bu'een. Hin bu'een inshallah waa takka hin taatu. Eebbi akhi qaanyii wasaqa warra taariba sakaccaana inshallah dalagaa teessan harkachuuf teessan yaa. Dalagaan teessan rabbiin isiniif baasaati. Fidanii waan hin taane irratti dalaganii ammas maallaquma isiitiin mashaawaraan olii gad daddabarsanii namni akkamitti isaarra si kaa'e. Ka gadirraa dura namatti akkana si kakkanne Zubeeridha. Kasi taphatee immoo karaa kottee si ol naqe Jamaal jaaniin. Jamaal warra gubbaa qorichaa. Qorichi si haa nyaatu jeena. Waa takka yaadin waa takka hin taatuuti. Yaadin oosati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa warra taaribaa sakaccaana dalagaa teessan dhageessanii miti. Zubeerii fi Jamaalii fi Ahmaddiin Kawwaadii ta'u warra ilmaan Oromoo ulfeessee Riyaaditti ol argee Riyaaditti formaata namaa godhan jiru. Inshallah hojii keessan ni harkattan.